acabarnos de cantar. Puro ofrecer cantado. Amas al fin ni que hice. Utubaan inni afrafaan poolisiin naannoo Oromiyaatitti ba'u. Oromoo abbaa qabeenyaa godhuu malee Oromoo hojjettuu gandaa godhuu ta'uu isarra hin jiru. Akkaataa amma jiru kanatti hanguyyaa guyyaadhaan uummata keenyatti himamu hojjaa isin uumnaa jedhan. Eenyu han hojjaa uumu suni abbaan qabeenyaa hojjaa uumu suni eenyu Oromoo yoon taane? Lafa keenyarraa uummata keenya buqqisaniitu hojjaa isinii uumna. Bishaan keenyarraa uummata keenya buqqisaniitu hojjaa isinii uumna jedhanii zabanyaa godhuudhaaf, kuulii gandaa godhuudhaaf sun hin taatu Oromoo. Poolisiin naannoo Oromiyaatitti ba'u. Han xiyyeeffachuu isarra jiru Oromoo abbaa qabeenyaa godhuusaadha. Anis har'a nan gadi ba'ee isinitti haasa'uuf abbaan kiyya hojjattuu gandaa waan hin taaneef. Akka qotee bulaa tokkotti hunda keenya fuu hojjaa hiree hojjaa uumee tiksee ta'eetiin guddadhaan haga ta'e horii eegee jira, jabbilee eegee jira, hoolaa eegee jira, lukkuu horsiisee jira, midhaan gurguree jira. Oduma baradhu obboleeyyan kiyya kuun ammas qotaa jiran hundaafuu hojjaan guutamee to'annoonni godhe. Abbaa qayee abbaa biyyaa ta'uusaa hojjaa ijoollee isaatiifis qabeenya isaatiifis uumuu danda'uusaati. Hojjaa uumuu san danda'u abbaan hojjaatis uummata Oromooti. Mootummaan naannoo Oromiyaatis ta'ee naannoo federaala naannoo Itoophiyaa mootummaan Itoophiyaa uummata Itoophiyaatiif ta'ee uummata naannoo Oromiyaatiif Oromoodhaaf hojjaa uumuuf miti. Faranjiidhaaf qaxaramtuu yoo godhuudhaaf hojjaa keenya ta'e alaaman keenya biyya keenya dabarsinee isaaniif kennineen hojjattuu isaanii ta'u yoo ta'e garuma tokko gurguramnee ta'u isaanitti galuu nurra jira. Isaanitti tiksee galuu nurra jira. Isaanitti gabaree galuu nurra jira. Isaanitti wazaaddara taanee galuu nurra jira jechuudha. Garuu poolisiin naannoo Oromiyaa hojjaa maqaa hojjaa dhuumnatiin dargaggoon keessattuu dhaggeeffadha. Maqaa hojjaa isinii uumneetiin waarshaa chaayinaa keessa seentanii yoo hojjetan dhaqaa tolaalaa mindaa ji'a tokko isiniin geenyen nyaatanii ittiin buluu hin dandeenye isinii kennanii raawwatanii humna keessaniis idimee keessaniis achi keessatti fixan. Poolisiin naannoo Oromiyaa uummata keenya abbaa qabeenyaa godhu abbaa biyyaa godhu innuu hojjaa hin uummata. Qotee bulaan hojjaa uummateeti ana dhagaye. Mootummaan hojjaa uumeef hin beeku. Warri farsoo gurguratanii jiraatanis hojjaa uummataniiti mootummaan hin uumneef. Warri xajjii gurguranii jiraatanis, warri midhaan gurguranii jiraatanis, warri waan hojjatan hojjatu namni keenya kadhattuu gandaa ta'ee namni hojjaa uumeefiiti miti. Warri hojjaan uumameefitoo mootummaa keessa seenan. Han hojjataa gandaa ta'an. Harree gandaa ta'anii, qotiyyoo gandaa ta'anii, farda gandaa ta'anii akka jiran hin beekna. Gadi baanii uummata Oromootiif amma kan dubbachuu hin danda'an. Maali yoo jennee gaafanne hundeen ishii yoo gadi baanii uummata Oromootiif dubbatan warri itti fe'atu suni, warri ittiin qotu suni, warri ergatu suni waan ofirraa ari'uuf uummata Oromootiif garaan isaatis gubachaa yoo oolu gadi baanii uummata Oromootiif hin hojjetan. Moodeelii san keessa dabarree jirra, arginee jirra, hin hojjetu. Uummanni keenya hojjaa ijoollee isaatiif uumuu hin danda'a. Mootummaan haala san mijeessuu duwwaadha. Beektonni Oromoo gaddeebi'anii uummata isaanii tajaajiluutti deebi'uu duwwaadha nu barbaachisu. Kanaafuu poolisiin tokko kan inni xiyyeeffachuu isarra jiru kana jechuudha. Han lammataa duratti tuttuqqeetiin jira. Uummata keenya biyya keenya keessatti uummanni keenya midhaan hin qota, buna hin qota, hin oomisha. Horiin horsiisa. Qabeenya adda addaatu jira.
kana abenya wankana yoga di kamila le bunni oromia ke sati ho misham enyu tibi alati tibase gurgurata gabi achirarga mo enyu titi fayyada majira ummani oromo tirati yo buna sati rati ummani oromo abayon tani ho mishurra kase biya ke sati tibi alati tis gurgurachu rati ummani oromo yo aban tani kabenyi suni abare nuti de emele kabenya nun tani yechul horin oromo ummani oromo foni saati fi qodasa biya ke satista e biya alatitis wadi jare gurgurate exporti gode yechuda yoti fayedemu ndendenye qabenyu mani sa malini nuf midano romo ti sakase afino romo wanda bayati jijiramu denda biya alatitin ergam garu ummata oromootit ergachaa jira biyya keessatti ummata oromootit taafi gurgura hin qotamale poolisii naanno oromiyaa ummanni kun ummanni oromootis kana beekoo ofirratti loluu danda'u sarra jira ofiif dhaabbachuu sarra jira qabeenya isaatiif dhaabbachuu sarra jira ijoollee isaa qabeenya isaatiif dhaabbachuu sarra jira wal barsiisanii wal ijaaranii ta'u poolisiin ikoonomii hanba'u qabeeny ummata oromoo harka jiru kun akkaataa inni oromoodhatti gaggeeffamu irratti ijaaramuu isarra jira jechuudha. Gabii mootummaan Itoophiyaa argatu keessaa ekspoortiidhaan wanni argaman keessaa qodaannaa leexoo, warqeen, bunni isa gurguddaadha. Kun hunduyyuu yoo xiqqaatee harki torbaatamni naannoo Oromiyaa ta'e dhufa. Garuu Oromiyaa keessatti deebi'ee waa hin hojjetaa? Arginee jira, waan hojjetame jira? Hin jiru. Kuni qabeenya uummata Oromootti deebi'u akkaataa inni danda'u irratti poolisiin ba'uus irra jira jechuudha. Akkaataa nagammaa itti deemne rakkina. Kanaan inni jechaa jiru federaal istiraakcharii biyya keessa jiru andersaanii godhuu dhabeetii miti. Yes, biyya tokko qabnaa naannoowwan kaan biraa wajjin walitti akkuma naannoon kun taaksii kafalu uummanni keenyas taaksiin kafala achitti taaksiin kafala federaal mangistiin federaal institushiniin makalaakayaan dahannat federaal masraa beetonni han ittiin hojjetan hojjettuun mootummaan federaalaa han ittiin mindaa taate fi kafalamtu uummanni oromoo dirshaasaa akka taaksiitti achi keessatti kafaluu hin danda'a. Garuu asirrattis uummanni oromoo taaksii kafalu mootummaa federaalatiif kafalu harka 50 yoo ta'e harka 40 yoo ta'e hojjetaan naannoo federaalaa harka 40 harka 50 oromoo ta'uu isarra jira. Poolisiin ikoonomii kanarratti xiyyeeffachuu isarra jira. Eenyuuf nyaachisuuf taaksii kafalaree yoo oromoon achitti bakkeen arganne ijoolleen isaa yoo bakkeen arganne qotee bulaan oromoo maaliif taaksii kafalachitti? Kun sirraa isarra jira. Waa'ee taaksii eegan kaasee irratti wanni takkaan itti dabaluu sarara jira. Akkaataa amma keessa jirru kanatti uummanni Oromoo kana beekuu hin danda'u natti fakkaata. Private Limited Company alaafinatu yetoosan eegalle mahabaraa. Tokkoon isaanii naannoo Oromiyaa keessatti taaksii mootummaa Oromiyaatiif hin kafalan. Warri farsoo gurgurtu dabalatte. Naannoo Oromiyaa keessa jiraniin haasa'aa jira. Mootummaan Oromiyaa poolisiin ikoonomii diinagdee naannoo Oromiyaa jara kanarraa taaksii guuruu danda'uu isarra jira. Warra achi keessatti Oromiyaa keessa dhufanii raawwatanii uummata Oromootitti hin nagadatanii gabiin argatanii duroomanii Oromootti deebisanii garuu Oromoodhaaf mana barumsaa ijaaru, Oromoodhaaf daandii ijaaru, Oromoo ijoollee Oromoo waan ittiin barsiifnu taaksiin kafalan. Han kafalan mootummaa federaalatiif. Kun dhaabbachuu isarra jira. Biyya keessa jirrutti. Mootummooleen federaal istiraakcharii san keessa jiran taaksii ofii guurratan. Tana dhiisato naannuma Finfinnee hansabbata jiran, hanburraayyuu jiran, naannoo Oromiyaa keessa qaaman haa jiraatan malee taaksii han kafalan mazagaajaa Addis Abbaatiitti, mazagaajaa Finfinneetiif. Tiin ID isaanii, taaks ID isaanii han baafatan naannoo Addis Ababaa godhanii yookaan federaal institushinii godhaniiti. Kuni ammaatuma taana sirraa'uu isarra jira. Qabeenya uummata Oromooti jechuudha. Poolisiin uummata Oromoo
polisin ekonomi umat oromo kanarat iye fachu dandau isarajira jechura. Why taxi kan egan kase teko rende meto tokotokon hasofna. Fakenya taxin motuman Ethiopia gabini ni argatu ganzam ni argatu esa du fayo jeneto gafanni toko taxi umata raguru kanarratti ummani oromo federal institution ke sat bakesa argachu sara jiran jedu san kalbe fadda policy nanno oromia akka nanno titti kana promote godu sara jiran jedu da federal institution ota kana yo ijolle oromo ke sat inqatarre afan oromo afan hoja federal ayonta ne taxi din kafalu yechu dandau gara sit demu dandau nu rajira yechu da walfala yo jiran yo ta ne wal kabaju nu rajira wali nau nu rajira ummani oromo duwa diga kun jiraachu ke nu duwa isan jiraachu sirrimiti kanafu kanarad sirraw sarajir fakenya export ra gara bilena shanitu argama argata motumman federala achi ke sa kuman jedetti qabata heloch talba nugi anfakatu kanakan fakatu gurguratani buna gurguratani warqi gurguratani qoda leto kana han holati san raeti san anoritis gurguratani gara bilena shani targatan achi ke sa de oromia ke satti maltu ola han gurgur oromo miti yenejir ganzamni sunis de be oromia ke satti malo jete yenne ogadi demi shanan kana ke satti ogga dan bilena shanshan yo biye sanit gabita eto wanna galuta oromia ke satti maltu dufeto ijarame yenne ogga facu den dom sarajira policy nano oromia economy rat basu kanarat hunda usarajira yechu federal motuman federala qabeñni argatu hambira annu gandamni argatu hambira annufu liqabi alati dufu qarqarta fi liqabi alati dufu enni ogga ogadan garabbi leena shanit motuman nano motuman federala liqawon kan yo liqefatu mani oromon kan beku sarajira liqawon kan yo liqefatu maqa ummatota etiopia hundani oromo dabalate ummatota etiopia ke satimmo nama lama keessaa tokko oromoodha akkaataa majirru kanatti liqaawwan kanaan oggaa 25 kana keessa liqaan biyya keessa seene san keessa ummata oromoo haanitti fayya idaa isaa malee xiqmiin isaa faayidaan isaa ummata oromoo bira gahaan jiru maqaa ummata keenyatiin maqaa biyyaatiin immoo waan liqeeffatamee fi hundi keenya idaan akka nurra jiru ummanni keenya beekuu isaarra jira poolisiin naannoo oromiyaa dinagdee irratti baasu jechuudha tarsiimoon inni dinagdee irratti baasu kana into account fudhatee raawwateeto mootummaan federaalaa Itoophiyaa han liqeeffatu oggaa oggaadhaan han liqeeffatu keessaa ummanni kiyya maalitti fayyadama jedhee yoo xiqqaate gaafachuu danda'u isarra jira yoo kaan immoo iyyuu ummata isaatiif mootummaa naannoo federaalaa dhiisanii raawwateen ummanni keenya ala liqaayyoo nu barbaachise naannoon oromiyaa liqeeffachuu isarra jira jechuudha biyya biraatitti hin godhama kunis Itoophiyaan addaa miti import biizinasii hanana isaa jiru oromoo abbaa qabeenyaa godhuu nurra jiran jedhu kanaafu taaksiin oromoo abbaa qabeenyaa godha qabeenya isaati irraa ba'ee deebisee isa abbaa qabeenyaa godhuu isarra jira taaksii yoo asoofnu government contract mootummaan baajata hin baasa waggaa waggaadhaan biliyoona 200 gara 300 am achirraa proojektoota adda addaa hin baasa eenyutu iyyuu government contract contract eenyutu argataa jira eenyutu iyyuu daandii ijaaraa jira eenyutu mana barumsaa ijaaraa jira oromoodhamoo nama biraati oromoon taaksii kafalee namni biraa yoo taaksii sanirratti biizinasii hojjetu waan ta'e poolisiin keenya sitatidha jechuudha kanaafu sirreeffamuu isarra jira jechuudha kanaafu iyyuu baay'ee kanarratti sirrii hojjaan cimaan hojjetamuu isarra jira jechuudha naannoo oromiyaa kontiraata naannoo oromiyaa argachuu duwwaa waan ta'een biizinasoonni oromoo ijoolleen oromoo of ijaaranii kontiraata federaalaa argachuu isaanii irra jira jechuudha alaa beekumsi yoo nu barbaachisa ta'e alaa riisoorsii yoo nu barbaachisa ta'e ijoolleen oromoo hanbaratan biyya alaa baay'ee jira wal qarqaaruun hin danda'ama kanaafu ijji oromoo banamee raawwateeto ummanni keenya kanarratti yaaduu isaarra jira garuu ija banachuun an calqabu
motumma nanno oromia jirurai yechuna. So why tax it red? Government contract policy immediately bausa regira. Oga oga dan contract ni kenam businessi oromotif hagam tu kenam yedameto lafakamu saragira. Hagam akka motumma rafkenu nim bekna yo tikate tikate contract hagasi argachunu regira yechuna. Business in Oromo, Dergagon Oromo wali jarani corporation and business enterprise ya dadat wali jarani yechuna. Gara import it in Debia. Yo dergin kufu import export business case akadatan gizesani mirkanesuti Oromo ibala mafi sodomi toko jiratuli Oromo gurguda kabe abban kabe nya Oromo har Oromo import export business case jo case tu war importing wala case Oromo yo namni kuballa ka um har ka takarrat la kofneta kala ma jenne an fin yo jirata mele Oromo ke san jiru motumman Ethiopian Ethiopian ka biyatetti mi ole adda adda bi alatif galchu daf Arshi gara biliena kudasadi iti fi kudashani iti dolara iti Amerika atinin hasajira. Dolara biliena kudasadi iti haga kudashani iti oga oga ambasad. Wani achi galu wani daldala biya alati galu hundu yuhan biya tidebi eti ngalu garu namole oromontane kesumatu moju warra finfineti kananduro of ijara nirad. Bunni Oromo, taxin Oromo, workin Oromo, kabeny Oromo hundu yu aka galita era wateto dollar tijiramira wateto. Jarri kun itin nagada yechur. Nigdi kana kesati Oromon bake horachu denda usarajira. Import warra ala mesha dadda galchan. Konkolata devalate, warshole devalate, wanna dadda. Warra galchan kana kesa. Warri policy bektan kana sirriti himbektani ummanis kana mo beku sarajira. Kana jechu maal jechu da akata majirru kanatti gabayaan Ethiopia takkataatera wateet warru markato jirutu shakata saani warra wallaggaati fis warra jimmaati fis warra arsiiti fis warra baaleti fis warra adaamati fis warra amaara fis tigreed fis hunda warra Addis Ababa jirutu hira seerri sun jijjiiramuu sarra jira gabayaa addaan qoqqoodu nurra jira na gabayaa naanno Oromiya importari addaa annanno oromiyatitti shaqata adda adda daldalu han ala galchu danda umu danda unurajir warra finfinne jiranira mirgikum mulqamu sarajira policy dan jijjiramu sarajira biyalatitti maga state nan kaysa jiradu ti shaqata galu state bira weim nanno bira warra jiru mitan feto acitti daldalu warru nanno san jirutu daldalata General distributor wata fa Kenya Toyota makina Toyota fudannu hambiye sanit garchu menkon menkon gabaya Ethiopia hundafu isuma tokkichatu galcha gabaya suna danko kodame nanno amaratit nami amara makina Toyota galchu dandawu sarajira menkon Addis Ababa jira nanno Addis Ababa tir gurgurachu nenda nanno Oromia tit garoyyu General distributor onni Toyota biyi ala achit representative godanito ijarraman akka distributive godudan dan nagadudan dan akka ijarraman policy ni ratti bayeto kuni qoddemu sarajira yechuda kuni baaye barbaachisal because shaqata dadda namni hanyata tisayanu fatati tisay han manati tisay han warshati tisay kana nanno Oromia tit namni es Oromo akka ta'u dandau motumman nanno Oromia policy basera wate kanarrat dirqaman hojjachu sarajira yechuud qarshin billion kuda dollaran kuda sadi kuda shani kuni nanno nanno dan distributed e nanno Addis Ababa tifis nanno Amara tifis nanno Tigray tifis nanno Debub tifis nanno Oromia tifis qoddemera wate gabaya sagaliyot qate ijaramu nanda yechuud tore sanit so that monopoly in Addis Ababa ijarame kuni yosan ummata kesa qabeñi fa ja yechuula am Addis Ababa duwa gudde chaajira ummani kun hiyo majjira kuni jijjiramu handandeu
oromiyan yo policy gari bafate duwa akatae ummani ken beku sarajira banking sector ummani ken qabenya daba hanjiru toko banking sector ida bankon oromiyan dan abatanistae bankon ethiopian nigd bank nistae bankon ni adada ummata ken yarra suki tikishuta kadada abatanira watani ummata ken yarra neera gurani gurani rawatani finfinetti ummata ken yarra hin gurani finfinetti dufani nagade finfinetti likesan ummani ken yagaru bankota kanara liqa argachu ndendau bankonni kunan debisani ummata ken yarra neera guru male debisani wanna liqesun dendeñef morgeji lafi kesa morgeji ntau yedani lafa katama warra katama arka galidu watu morgeji ta unenda kabenyi lafa kenya anumata kenye ke jiru konna temadi afurin kabajede gabarien kenya nake bankira like fachu ndendeo lafti katama garu hane metira ku ibarati ibala marati lafa ijarate manasa kapsise biznesi chalkabu ndenda ummani kenya garu hana ndendeo kanafu malta ajira ummata kenya ra nera gura nira watani banko nikuna oromotis develate awash bank develate oromia international develate oromia cooperative develate ummata kenya ra kuma gide dur gide dargi yo yadatan irsha sabil gabaya abay damutu jiratule irsha sabil gabayan suni han abatef baka midan ba eniti homi shamurra bitanira watani finfinne fi gara north titi gara tigray kara ertra erganira watani tu ummata chit qallabu dafture hani rabitani moyu gize ummani oromo midan ba ise homishe midan ate to gotirat galfatasan gizu masan taxi kafali gizu masan madabara kafali jedani rakasani rabitani akuma sani bankon yamma jiran kunis modelin sani ummata ke nyarra ganzaba ke banki ke sa godata mataje dun acci ke satti waladi haga takka interest yaga takka in argata maqaje dun ummata ke nyarra neera gurani gurani rawatanit finfinet ganda gofsa jiran yanni kuni adems kuni jijjiramu sarajira oromo abba qabenya godu yonu rabarbachise ye ganzab circulationu circulationin ganzaba nanno oromia kaysa yotu reduwa da namni walirabite walinagadu handandaw amma maka bankota kana ganzamni hundatu ankote bulati sanbaratati sanagadeti sundu yu garma finfineti tiya kanafu manni kenya odo ukubi dugeisa aisafoya bankota kana kaysa neera kawra yechuda kanafu policy in bankingi akata isanu mata ranera burani akata isanu mata aplike sanit motum nanno oromia tit akka economic policy tit fudatame jijjira musarra jira yechuda yada baqena sajira garuyu namni baqen kana wada gamu ndenye yechuda lafa nanno magalota jiranirratti oromo qotebula oromo irabukiso donta induratti asayetin ture qotebula oromo achirratti real estate developeri akatan tugodamu policy in bawusarra jira namni kenya lafa satirra buqae neera haga taketti darbani raari odonta in lafa satirratti mana ijarrate bakke horate jolle satif mana ijare hani rahafe moyu kaanti gurgurachu akadendo mana irratti ijare crefesu akadendo policy in bawusarra jira yechuda oromo abba qabeenya oromo hojjettu namakaani godu odonta in oromo abba qabeenya godu isarra jira yechuda policin in afrafan hutuban in afrafan kanas isa yechuda doktora oromo kabiyam ba kaisa